Ashama, egaa obboleettiitii obboleessa kiyyaa milkiinni kan warroota murtaa'eeti, milkiin kan warreen milkiirraa dhalateeti, milkiin anaan hin malle jennee sammuu teenya keessatti yeroo hedduu deddeebisna. Milkiin garuu gosa hin qabdu, afaan hin qabdu, sanyii hin qabdu, biyya hin qabdu. Milkiin itti amantee obsaan maaliif jennaan namni karaa dheeraa deemu shaantaa isaa keessa shaantaa fudhatee deemaa miti. Shaantaa san keessa wanni aticha keessaa qabaachuu qabdu santu karaa dheeraa akka ati deemtu si godha. Shaantaan kan kee maaliin guutte? Uffata qofaan guutte moo? Jechoota namaatiin guutte moo? Yaada namni sitti kennuun guutte moo? Waan si barbaachisaa imala kan kee san irratti saniin guutte. Wanni guddoon shaantaa kan kee keessatti si barbaachistu obsa. Maaliif obsitu malee bakka guddoo gahuu hin dandeessu. Maaliif karaa irratti dhukkee hedduutu jira, baha bu'ee hedduutu jira. Karaa ati hin beekne, karaa takkaa deemtee hin beekne, waan ati hin beekne hedduu si mudatu mala. Waan si mudatu san irratti yoo obsa shaantaa keessaa qabaatte qofa karaa san bira dabarte. Yookaan immoo karaan sun tabba sitti waan ta'uuf si dhaaba. Obsaan deemi, obsaan jiraadhu, obsaan waa mara. Horii buli. Mama Afrika, maal tufaan nama karaa deemu nama manaa ta'etti hubannoo yookaan waan isa irratti maal isa barbaachisu maal namaaf fayyaduu qabu maal naan jettaan. Gaariidha. Namni manaa bahee manaa bahuusaaf beeka malee akka itti deemuu fi bifa itti deemuu fi bakka itti deemuu san yeroo hagam keessatti akka gahuu danda'u hin beeku. Saniifuu sammuu isaa qopheessuudha qaba. Waan adda addaatu isa mudata. Haa ta'u garuu jiruun addunyaa mataa isittuu baqa. Maaliif jennaan fakkeenyaaf namni tokko bikka takka ka'ee bikka takka gonfii dhaquudhaa deemu imala isaa san keessatti takka manaa bahee hin beeku, waan isa mudatu hin beeku, afaan naannoo sanii hin beeku, aadaa biyya sanii hin beeku. Saniifuu dura dursoo maaliif itti himuu qabdaa? Bikkan dhaqee san bikkan itti deemu sana gahuuti asitti waan hin barachuu qabu, afaan hin barachuu qabu, muuxannoon barachuu qabu. Mudannoo na mudatturraa dhaabbadhee xiinxalee tilmaamee yooniif akka gaariitti fi xiyya kan akka gaariitti kuusee beekumsaa fi keessattuu beekumsa afaaniitii fi beekumsa muuxannootiin kuusee gaafan biyyatti deemu san gahee haaraa irraa hin jalqabu, duwwa irraa hin jalqabu. Saniifuu arraan tana bikka deemtu fi biyya deemtu sanitti aadaa biyya saniitii fi afaan biyya saniitii fi muuxannoolee si barbaachistu, iskiila si barbaachisu barachuudhaaf yeroo kenni yeroo tantee hin gubiin gaafa deemtu hin beektu, guyyaa deemtu hin beektu. Bikka deemtu san waan si eeggata waan hin beekneef bikka jirtutti naannoo sanii fi aadaa sanii fi afaan sanii fi muuxannoo si barbaachisaa hundaa'u baradhu if kuusii ifi kan kee jaarii deemidha. Ashama, egaa obboleettiitii obboleessa kiyyaa milkiinni kan warroota murtaa'eeti, milkiin kan warreen milkiirraa dhalateeti, milkiin anaan hin malle jennee sammuu teenya keessatti yeroo hedduu deddeebisna. Milkiin garuu gosa hin qabdu, afaan hin qabdu, sanyii hin qabdu, biyya hin qabdu. Milkiin itti amantee obsaan maaliif jennaan namni karaa dheeraa deemu shaantaa isaa keessa shaantaa fudhatee deemaa miti. Shaantaa san keessa wanni aticha keessaa qabaachuu qabdu santu karaa dheeraa akka ati deemtu si godha. Shaantaan kan kee maaliin guutte? Uffata qofaan guutte moo? Jechoota namaatiin guutte moo? Yaada namni sitti kennuun guutte moo? Waan si barbaachisaa imala kan kee san irratti saniin guutte. Wanni guddoon shaantaa kan kee keessatti si barbaachistu obsa. Maaliif obsitu malee bakka guddoo gahuu hin dandeessu. Maaliif karaa irratti dhukkee hedduutu jira, baha bu'ee hedduutu jira. Karaa ati hin beekne, karaa takkaa deemtee hin beekne, waan ati hin beekne hedduu si mudatu mala. Waan si mudatu san irratti yoo obsa shaantaa keessaa qabaatte qofa karaa san bira dabarte. Yookaan immoo karaan sun tabba sitti waan ta'uuf si dhaaba. Obsaan deemi, obsaan jiraadhu, obsaan waa mara. Horii buli. Ashama, egaa imala milkii irratti rakkina hedduutu si mudata, qoree hedduutu si dura tarraawa. So imala milkii san kan irra tarkaanfattee rakkina si mudatu san irra tarkaanfattee deemuu dandeessu yoonii fi itti fufiinsan hojjetu. Hedduun namaa har'a wanta kan jalqabaa guunii fi hamilee dhabe yookaan jechuun waan san goruudhaaf guunii fi wajjin haasa'ee if keessaa kaka'umsa dhabe itti fiisa. San booda ammas guunii fi jalqabee duwwarraa jalqaba, zeeroorraa jalqaba. Maaliif jennaan imalli milkiidhaa haa dhufu yaalii marraa duraatiin yookaan gocha yeroo duraatiin osoo hin ta'in irra deddeebii keessa. Itti fufiinsatu milkii biraan si ga'a.
yooni fi jijjiiramuu baate akka jijjiiramutti hin jirtu sitti fakkaata malee jijjiiramaa jirtu hin argitu maaliif guddinni yeroo takkatti waan dhufaatiin ijoolleen xixiqqashoon yeroo takkatti hin guddattu dalagaan tante yeroo takkatti hin guddattu barnoonni hanke yeroo takkatti hin guddattu ati yeroo takkatti hin guddattu saniifuu milkiin guddina waan ta'eef guddinni yeroo fudhata guddinni itti fufiinsa barbaada saniifuu itti fufi horii bulu. Ashama akkam jirtan egaa milkaahuudhaaf soso'aa jirtaa milkaahuudhaaf dalagaa jirtaa galgalaa ganama waan sirraa barbaachisaa dalagaa jirta ammoo nama kana hundaahuu guutti dhihaatte iccitii tante milkii tante karaatti deemtuu fi guddina waan yaaddeetii fi abjuu tanteetii namoota adda addaatti hin himin. Maaliif si fakkaate goonii fi ati milkii tante sanirraa haasoftu yookaan waan argatte irraa haasoftu namni kun waan inni siif hawwu yookaan fedha inni sii qabu hin beektu ati namni kun hundinuu keessa isaa qulqulluudhaa miti naamani namoonni hedduun goonii fi milkii tantee dhagayan irra hedduun isaanii ni rifatu. Osoonii fi waan akkasiif godhullee hin dandeenye osoonii fi waan akkasirraa godhullee hin dandeenye rifatu. Saniifuu guddina kan kee milkii tantee makiinaa bitattee namatti hin himin mana bitattee namatti hin himin imala tokko karaa guddaa tokko bikka guddoo takkatti piroojeektii guddoo takka harkattee namatti hin himin namatti waan ati gootu sabtilbite dhokadhu dalagii dhokadhu jaara miti as bahi osoonii fi immoo karaa dheeraa hin deemin osoonii fi waan adda addaa dalaydee hin mul'isin yoonii fi haasawtu taate na amani karamiin akka isaan si harkaa laamshiisan hin beeku haasawa akkamiin akka si harkaa laamshiisan hin beeku saniifuu waan hanqee iccitii tantee milkii tantee ifitti hambisiiti barnoota barachuu deemtu ifitti hambisi waan godhuu deemtu takkallee namatti hin himin gaafa ati guddattee as baate si haa harkan milkiidhaan si haa harkan guddina keetiin si haa harkan guddina gurguddaa ati bira geessan si haa harkan hin dubbatin jiraadhu horii